Namni nu quba qabu hin jiru naa fi mucaa kiyyaa Saidoo keenya nuti. Amma dhiirri tokkichi qofti yoo YouTube irratti adda bahee dalage taate faayidaa hin qabuuf. Naa fi mucaa kiyya namni wal nu quba qabu hin jiru hin saddaqin waan isaan siin ja'an nama sana naatu ofirraa muraa suutatti naa himi yoon kaan. Anuu isaan sanuun hin tumaa'u kayi itti nageessi mee isaanuma sanuu kayi itti nageessi Saidoo kayi lakki hin taane wanni akkasiiti kayi nageessi siin Saidoo yeroo kayi nageessi kayi nageessi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota daawwattoota keenya akkuma jirtan nageenyi si wajjaa jiraachaa guyyaa irraa. Piraankii qabadhe isin piraankiin qabadhe illee viidiyoon kiyyaa miti dursaaf dalaguu deema. Kaleef dheengaddan dhufnaan jennaan jarri an biizii ta'ee natti hin tolle ture. Hin dhufinaa jedheeni xiqqoo waan jara hifadhee yookaan waan jara jibbeetu waan hin dhufinaa jedheen se'anii har'a viidiyoo kan dalagee kennuufii deema jechuudha. Piraankiillee isaan warra dalagee kennaaf jechuudha. Achi nu argitan jechuudha. Achiin boodallee anillee waan badduu takka irra dalaga piraankii badduu takka. Hanga dhumaa tura. Akkasi piraankii maal yoo kan jettan taate viidiyoo gadhiin jalatti haati dursa aniisan tun yoo ilaalan cimtuu hayileenyaa wayii fakkaatti. Nama yaa'ii godhu wayii fakkaatti. Hardanyaa fakkaatti nama nama waltuun fakkaatti yoo ilaalan. Keessattuu dheerina isii fa'a wajjin ni deema yoo isiin haa jettu nama qabdee nama rarraastu fakkaatti. Amma piraankii xiqqoo isii yaa'ii gootiif hin gootuu kan jedhu kan laaluuf hime. Kanaaf ammas wanni jedhuun abbaan manaa isaanii dursaas hin jiru. Abbaan dursaas hin jiru abbaan manaa isii jechuudha. Kanaaf akka waan inni biyyarraa bakka jiru sanirraa bilbilee nama ergate maaliif YouTube bantee fi YouTube eegalchiiste jedhee lolee an sii wajji YouTube hin dalaguu dhaabii kalaas sii wajji dalaguun fedhu ati yaa'ii qabdaa. Mucama kan kee qofa wajji dalagaa jedheetiniin haala kanaan isii aarsa jechuudha. Isii sa'aatii ammaa kana manni fagoodha achii kaatee dhufti hamilee waan qabduuf achirraa kaatee dhufti jechuudha. Yeroo dalagarraa baatu ammas maaliif dalee YouTube kana dursa mucaa isii ilma isii jajjabeessuuf innillee amma yeroo barnoota dhaabee boqonnaa qabu kanas YouTuberas haa ta'u YouTubes jajjabeessuuf YouTubes faayidaa akka qabu ni beekti. Asii barnoota illee barataan kaminuu hatta barataa yuunivarsiitii maaliif hin taane barnoota eebbifameetu kan dalagurra dalagaa ekstiraa godhateetu yookaan dalagaa dabalataa godhateetu yookaan dalagaa biraatu baratee fixeetu yoo argatu taate YouTube yoo dalagate waan guddaadha isaaf jechuudha. Kanaaf isa jajjabeessitee innis akka nu guddannetti haa guddatee bakka guddaa ga'uuf fedhii waan qabduuf isinis jajjabeessaa like subscribe godhaa fi chaanala anis jara jajjabeessuu fedhii qaba jechuudha nama akkatti fedhii qabu. Kanaaf jara jajjabeessuuf viidiyoo kanas dalagee kennaafi jarri isa jajjabaatanii fedha ammas isii qormaatu fedha jechuudha isii wajjin dalagu jedha isiin kalaanfaadii akkanumaan cal'istee YouTube banattee dalaguu feeti moo dhugamaan hamilee san qabdii tolchee qormaatu waan barbaaduuf haala kanaan guyyaa irraa qormaata jechuudha. Kanaaf har'a akkasitti ilaaluuf deema qormaatu deema. Akkasii ni laalaa waan isin jettu hojii laallu ta'a. Kaameeraa kee dhoyfadheet koottaa hin dhufna jennaan guyyaa lamaan dhufinaa jedhanii natti hin tole har'a koottaa jedheen. Akkuma dhufaniin maskootii irraan gadi ni laalaa yeroo jarri os seente kaameeraa kee dhoyfadheet piraankii boombi dhostan irra dalagaa. Obsa si asumaan lalla'an namni natti bilbilee nam tokko ka waan naan jedhes hin jiru. Ka fedhe bilbilee ka fedhe waan fedhe soo jedhu. Dantaa isaaniitiin hangalchu jechuudha. Kanaafuu koomantii jalattis maashaa Allah amma argite nama YouTube wajjin dalagdu jettan argitanii onnee isii ilaaltanii fa'a cimtuudha isiif munaan fa'a illee jechuudha. Kanaafuu ni ilaalla jechuudha mee amma waan isiin taatuu fi waan isiin baatu. Obsa qabaatteetiniin maaliif akkana jedhan na dubbisaa dhiisi kalaas anatuyyuu itti maatii rakkoo hin qabu hin sodaatinii wajjumaan dareenaa ayyaa'ita kan qabu jetteetiniin obsaan akkasi jetti moo eenyuma akkana hin jedhetteetiniin balaa buusuu eegalti kan walii ilaallu ta'a hanga dhumaan wajjin tura yeroo jar dhufan boodatti yookaan walakkaa booda isin ga'anii manni isaanii xiqqoo fagoodha mana yaa'anii jiranii yookaan walakkaa booda yookaan daqiiqaa 20 10 ta'uu ni mala sa'a sanitti ni eeggadhaa sagalee dhageenyaniin kaameeraa kee dhuunfadheetiin daddafee balbala jalaa banee balbala banaa dhiiseetiin wanni jedha dubbii isin dheeressi assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh nagaan nuuf tura baabaayi. Kutaa ganamaa dhugeeffannaa Oromummaa waloo uumaa. Okay, dursaa fi haati dursa dhufanii jiranii amma qiyaamaa itti buusuu deemu. Balbala banaa dhiisee dhufa. Balbala banaa dhiisee jira. Jara barbaachisaa. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Akka nagaa. Nagaa. Jira. Fayyaa. Qotamma. Nagaa ibsa. Dhufne. Nagaa. Daddal. Maal banna boo kalellee dheengadda si dhufanaan jennaan beekamaa dhufii sin jedheen. Aywa. Waatu na aarse beektaa? Adaa beekaan dhufin jetta? Beekamaa dhufii sin jedhee. Maaltu maal ta'e isa duraan kottaa nama hin jaajeetiin bara. Jechuun mashquuluma jedhaniitu waan isin hambiseef Aywa. beekamaati. Beekaa maaltu dhalatee hoyiroo? An duraanuu akkana jibbaa beektaa? Aywa. Kanaan durallee gaafa eenyu guyyaa wayii yeroo piraankii maal jedhanu Obboon sitti bilbilee ati mashquuluma naan jetta. Guyyaa wayii gaafa piraankii darinu tokkotu bilbilee akkatti jaartii YouTube irra maal baasee inni haasee ture dhageettani. Naan jetti. Hooma jibbuu isaan ture kun ammas. Aywa. Si galee? Aywa. Maal jedhan beektaa ammas? Aywa. Abbaan dursaa bilbilee lolu jira. Aywa. Baalaan dhufuu ta'a. Eessa akkas hin jaasila? Maal jaartii kan wanni YouTube irra ol naa baastu eenyu naa baas jedhanii. YouTube irratti maal gootaa ol baasta? Biyyarraa jedhanii bilbilan jedhanii asiin bilbilan. Aywa. As keessaan bilbilanii maqaa kiyya ilmi naan jedhan. Ayi. Kanaaf Aniisaa wajjin YouTube bantee fi anis YouTube daree dhuuf jajjabeessu jirta. Aywa. Jaarsi biyyarraa lolu jira. Aywa. Nu fira isaatii. Aywa. Wanni akkanaan dalageef hin ta'uti. Aywa. Amman tana dhaabi jedhini wajjin dalaguu dhiisii naan jedhan. Inni firumaa hin qabu as keessa. Hin qabu. Ani innis firan qabu nutis firan qabnu ka haasidummaaf deemu yoo taate malee sun. Waan biyya keessa maaltu nama galcheeyu? Maaltu isaan naqeeyu? Akkas jedhanii beektaa? An kanumaaf kalaas kaleef dheengadda yeroo isin bilbiltan. Naa himi namuma isaa akkas hin jesanati. Kaleef dheengaddas yeroo isin bilbiltan wanni hin dhufina isin jedheefan. Aywa. Kanumaaf beekte kanuu jibba. Sila namuma san himte nama sanii kan isa deemete. Ammallee koomentii jedhan maal jedhan? Aywa. Aboo Sayyid santu yaa'ii qabdii akkamitti of kaleessite naan jedhan. Kunoo yaa uummata tana himan gaa bikka ajjatanirra mee namuma kana silaa. Bakka hundattuu himanii? Ati dhugaa waan qabda jechuudha. Hin qabu yaa'ii akkanumaani. Kanaafuu. Akkanumaan namatti wanni godhan malee. An sun kan obsa kan inni kan isaa rakkoo qabu beektaa? Isa wajjin dareena. Amalli nama keenyaa maa qabni beektaa? Nuti sirra ajjannaati caljii. Akkam. Amala isaan qaban namni keenya ni beektaa? Sirra ajjannaati caljii. Ati ni ustaadhe ati usaan kunu. Ati usaan kunu ni usta. Oo namni sirra ajjate ati ni usta. Yoo afaan hin jedhan haa jedhan. Dhufanii. Eega mee namuma akkasii hin jeessaa Sayyid bira nu geessa. La ani amma namaaf nama wallochiisuu fedhu ta'e. Ammas. Namni sun yoo na harkee ni fiigaa akkam shaaraa gubbaa ni kijiba. Kan beekte jechuun akkas jedhe. Yaa ani beeku baattuu malaga. Yoo bira dhaqee beeku malaga. Bira na geessita. Si geessa ree. Hai na geessi kan fannisaa akka lammatatti hin deemin. Akka fannistuufummaa si geessu. Akkam gaa. La yoo ka fannisuu deemtu yaa'ii biraatti. Bakka namni keenya yoo. Duraa yoo yaa'ii mataan jibbee mi'aan akkuma yaa'iin turuu uumamtu fedhe. Namni keenya yoo fannisan malee sirraa na dabatu beeku. Beekte akka isaa na bilbilee san iddoo na aarsanii. Saayid dubbii namaatti. Ati nama akka hin baalagee jaartii namaa ol baasta. Intala namaa ol baasta. Dubbii namaa sin fuudhin haasidummaa jechuudha. Haasidummaa dhagaa namni keenya kun tamumaaf halkan hirriba dhababe. Sun beekamaadha haasidummaadha garuu silaa laali. Akka fedhe haasidummaa haasadu beekta haasidii fedhe. Hirriba dhaban amma akkamitti haasinnaa ani suma tan. Kanaaf hara keetii as dhufan amma. Nama si wal lola jira. Guutuudha mumkin. Warra duraan tumte jechuudha. Ta'inna re. Yoo akkasumatti uummata tumeera. Ta'inna. Hin beekne garuu shakkisiisaadha kabarni shakke. Aboo sagalee isaatu kan mooraa guutuun na harka badde. Kan waraabaa jirtu si harka badde si harka hin badne beekaatu magaa. Wal lolan jetteetiin akkana jette malee. La nama eenyu shakkitaatti. Hedduudha namni lakkoofsa hin qabu gaa'ee kantu wal beeynuuni. Hin beekne gaa namni barka histummaa namaatiif halkanii guyyaa dalagaa dhiiseetuma histii nama yaadu guutuudha. Anama beekta amma. Inumaatu akka juusuun kanuma silaa naafi ati ka wajjin dalaynu hin feene silaa nama san bira nageessite nama san ni fannisiisa. La amma waan gootu. Amma Sayyid YouTube irra. Sayyid wanni godhu wayiitu hin jirtu haa. Akkamitti kan isin jaaniyu? Mee nallee carraa naa kenniti. Amma dursaan dhufee haa dalagu rakkoo hin qabu. Ani anillee ni dalagadha. Namni narraa muka na cinaa muka muru hin jiru. Dursaan dhufee haa dalagu. Waliin dalayna naaf. Ani isaan yaa'ii qabdii ammas jaarsi kan lolu jira isii fakkeenya maal goota ol baasta ani isa fira jaarsi. Hin kijiba dhugaan sa'i. Nu eegaa jedhee nuti eeguu jira. Akka isin as keessa wanta hin jenne. Naa quban qaban ni kijibanii. Ammallee ati torbaan takka guyyaa 15 booda yaa'ii si gooti si yaa'ii qabdii jedhan haydanyaadha. Hin kijiban hin kijiban. Sanatumaatiitu hojiidhaan wal agarsiifna malee hin kijiban uummatuma san hin saddaqin takka uummatuma san bira nageessisa iyyuu. Manni akkasitti beekee nama. Amma. Aya maqaa kiyyaa hin himin eega jaangaa sodaa jechuu bar sodaadhaa kijiballe jechuudha. Sodallee osoo hin ta'in isaan yoo inni waan ta'uu beekte illikii qabeetii inumaa yuutuubii irratti miti kan yuutuubii caalutti wal baasii tiiktookatti baasii yaadu. Naaya. Si galee? Hurriyyaa qabdii jettuun ni raga. Ani maa jedhee mirgeessiitti yoo ta'e. Ayiwa. Ilma. Ilma dhiiraa qabdi. Ilma dhiiraa na bira jiraati ani fi shakku isaan maaliif akkanatti godhatan? Ilma ofii wajjin dhuftee dalagatti ammallee dandeettii jaayinaa isiin dandeettii cimtuu dandeettii ajaa'iba qabdi. Ayyee meesi nama haasiduu jedhama Saidoo kan dubbii waan isaan janni fuuta ati mee. Ani maan fuudhe bari fuudha. Hin fuudhinii jalaa waan isaan siin janni hin fuudhin gurra kana fuudhituma gurra kana jalaa. Ani sa'aataan osoo jaarsa qabaachuu baatte. Dubbii. Ani qabu bar jaarsa. Jaarsaan qabu akkamaa kijiban malee isaan. An jaarsumaan qabu. Ni kijiban. Akkasii miti amma asii qabdan jenne beektaa. Walaa biyya fedheeyu. Jaarsi kasi bira jiruutu jaarsa. Agas dubbii isaan janin dhageeffatin nuti hojii teenyatti haa fufnu. Amma ani silaan itti fufnaa beektaa amma kabajama dhiiraa dhigte. Ati yoo ilma dhiiraa taate kabajama dhiiraa jaarsa kabajiiti jaarsi waan hin jaalanne tokko hin godhini YouTube irratti akka wal baasa gabbuusii jedhan akka godhee tanaan manni suuti irraa dura jedhan argite. Hin kijiban dhugaan sa'iin amma dubbii kana yoo jala deema akkam laaltaa yoo jala deemnee hordofnee. Sila amma namicha bira namicha akkas naan jedhe bilbilee. Sila ati na yaamtee na gaafachuu baattee dubbii kana isa san jala deemtee qoratte waluu quban qabnu naaf namichi sun haasidummaa dabalee. Amma booda viidiyoo irraa argina waliin dhiisuu naan jedhan. Anaa fi isa san wal bira nufi digaa. Akkam goota. Inni dirree adii tara gubbaa fiigaa siin shaaraa gubbaa sodaatiyya shaaraa gubbaa rafi. Ani beekte jechuun duraan. Ni beekata haga nama sayyoo ati nagarsiifte. Telefoona sirra cufateeti akkasi kurbaadhaa gisee si arga. Anaafis wal bira yoo nu arga. Wal bira dhaqnu kaanaa dubara dhaqee dubbise. Ma addaree qaree. Kijibni dhugaa dirree bahellee innis yala afaan kijiba sana. Si galee? Dursaa maa jettan? Amma Allah aslaani uummanni yaa'iin firma jettan. Uummaati wajjin dalaganii yaa'an. Atummaan kootu dalagadhu jiru kan kee gara siin gargaara. Lakki kophaa irraa kun fedhummaa ta'e wajjin. Hangana waanummaan ta'e na bira jirtuuf chaanaalii xiqqoo naa guddate. Kophaa keetti. Silaa dhiira qofa taate dhugaadha dhiira qofa. Namni nu quba qabu hin jiru naaf mucaa kiyyaa Saidoo keenyatti. Amma dhiirri tokkichi qofti yoo biratti adda bahee dalage taate faayidaa hin qabuuf. Naaf mucaa kiyya namni wal nu quba qabu hin jiru hin saddaqin waan isaan siin ja'an nama sana naatu ofirraa muraa suutatti naa himi yoonkaan. Suuta nama sasitti maa? Siman nuti geedhan kakaa gammoo waliin dubbisuu yoo turtan. Isin maa kijibdanii jettaan gaate subbuusan. Kijiba maa namarra keessanii jettaan. Kijiba bara ammoo waa isanii sun ta'een biyyarraa abbaan manaa nu bilbilee abbaan manaa isii akkana jechuun jira. Ooggaa yoo ta'u baatte baaraan dhufaa waan akkasii jechuun jira. Amma innis baaraan akkana dhufu fedhu. Sunis hin kijiba taabeef akkuma naafi ati wal dhooynee haa naafi si wal nu dhooysisanii dalagaan isaanii tarumaa jechuudha. Naaf ati gisee wal dhahan waliin nu dhahan falas nu jalaa hafan. Nummaa maal goone waliin nu dhahan. Ati anamma silaa wal dalaguu dhiisatti. Dalagaan nama keenyaa yookaan innummaan sun bilbileet dhaqii kas namicha sana amansiisi. Rakkoon qabu dalagaa wajjin aan jedhu akka isaan dursa wajji dalagaa. Dalagaan nama keenyaa tarumaa hin saddaqiniin siin jemuu dhiigatti tiima tana naa amaneet. Amma YouTube si guddatee subscribe kuma si guunnaan akkasii kaa. Eeywa amma tanaan booda gaa. Tanaan booda malee haasidummaan dhagaye. Amma tanaan booda haasidummaa waan isaa sirra dalagaa dhageeffadhu. Anamma situ araf malee waan naan jedhu beektaa. Deemsaniit yoo na didde hoo jedhee Isiintu yoo laalu xiqqoo een jettu fakkaata. Akkamitti YouTube nama guddatee fi naa wajji dalagin YouTube dhaabe sin jedhi waan kana itti mee dhaabe yoo jedheen ani fuudhee dirqii YouTube gubbaa waliin baasne. Ofii naa banettee mana kee dhuftee banatte. Ofii ilma ofii hojii dalagatu jirti. Gaaf barbaadde mana ofiitti dalagatti. Kanaaf yoo hin ta'uu jettee dhuftee bira dalagde maal godhe jennaan yoo akkas kan jettu taate nutti himi nu dhufee tumaa jedha. Hin kijiban osoo na harkanii ni bararanii akka allaattiitti. Goglaa baasanii. Nuti iyyuu tumeetiniin isii seera qabu godhee seera. Duraan. Si galee yoo kan isiin kan diddu taate nutti himeeti nuti iyyuu dhufee duraanuu osoo abbaan manaa isaas jiru nutu garafee sirreesse. Garafnee sirreesse naan tumnaan jedhan. Aywa inumaatu na tumuu fedhan. Tumne qajeelchina akka isii YouTube irratti Anuu isaan sanuun hin tumaa'u kan itti nageessi mee isaanuma sanuu kan itti nageessi. Ana haala dursaa ta'uu kiyya nan beekan edaanuma na tuman inumaatu ni kijiban. Edaana tuman mee kan itti manuma isaanii sanuu nageessi. Yoo wajjin. Manuma isaanii san nageessi kan itti sanii. Walittuu qabanii nuti baruu. Walittuu qabanii nuti baruu. Ayyaa'in fedhu taa'ee. Inumaa isaanii biyya qabaa jechuudha haa gusan. Isaanumaa biyya qabaa hoggusan. Si galee? Ayyaa'in mataa jibbata kanaa wal Yoo yaa'ii goote malee namni si jalaa nafu abadan. Laa yaa'ii yoo godhan takkitti godhe galan kanaas yaa'iin asuma biinaa nama. Namni si dheessa guusan si kabajaa sammaas. Wallahi wannumaan gaaf duraa tuan biyyaa ba'e kaanii wal lolle. Kanaas tamaamee ati ammaa tana irraa Yaa'ii si makana yoo kana dubbiin dhugaa taate fuudhi nama Ana sana. asirraa sodaa namaan qabu. Yaa'ii yoo eegale yaa'iin irra dhaabata. Kanaas nuti firaa dhoo kana masa ni bira na geessina. Amma si wajjin deemne si nafti yaa'ii. Aadii mushkila afaan isaa qabata namni sun guusan. Akka amma uummata wal loluun fedhu beektaa. Kee yalla nun deemna nun deemna bira. Akka eessu gosa dha taate maal. Kee deemna namichuma akkas hin jeesan bira. Ati nu keessa jirti manuma isaa nu agarsiisi nu jalaa fi bas. Nu jala hafi kalaasati yala Sa'idoo bira nu geessiti bira nu geessiteetiiti waliin nu bira ati bira nu geessite nu duuba deebita kunoo abbaa mana kanaati jettee nuti ulaa isaa ittuma dirqim jennee ol seenu yala kai Sa'idoo keenya kai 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 Amma uummata wal tultee. Kai nu geessi Sa'idoo kai lakki hin taane wanni akkasiiti kai na geessi siiti Sa'idoo yala kai na geessi nu geessi deemi Sa'idoo Amma nu geessi. Laa si Hin teessu ati mana hin teessu. Yoo namni kun inumaatu wirii karaa narra baafata namni kun deemiti na geessi Yalla nama deemu. Sa'idoo deemu geessi. Yalla ya deemu geessi. Intalan tasgabbaa akkamitti akkana jaanii isaanii qubanu qaba. Bitaan ijoollee bulee quba qaba. Sa'idoo deemu geessi. Bakka jiru gaafadha Fidi telefoona. jaakkata kanaaf yalla hayya. Nu geessi beena mana nama mana sanii namni sun ni kijiba abadan ni kijiba namni sun. Yoo reeqa maal gochuu deemtan malee. Ni fannisaa. Nu fichisiista kana. Inumaa kaarabatti fannisaa. Ati nu agarsiisi nu jalaa fi bas. Aywa. Nu agarsiisi manuma isaa. Lakkoofsi. Nama hundatti himuu dhabu si qofaa miti nama hundatti himuu dhabu inni amma. Dhaabu lakkoofsi henna. Naa kennin lakkoofsa. Manuma duuba. Amma Nu garsiisi. Eebee akkana wanni akkana. Si qofatti hin himne taabee amma nama hundatti hime. Asraali dursa asraali eebiidha mana namaa wanni mul'isuun eebiidha kun. Tamaam raqama isaa naa kan eegana jala deemu. Lakkoofsi kennee lakkoofsi. Lakkoofsa nuu kenni tamaam uffatan. Barreeffama lakkoofsi. Tamaam lakkoofsa isa sanii nuu kenni. Gadi dafi. Tamaam. Eegaa nu jala deemuuti. Jaha jaha. Hayi. Kijibnummaan dilli kuni maali? Lakkoofsaan si barreessa. Barreessi lakkoofsa. An kijiba dila kanan danda'u beekta. Ati akkana Ilaa asii ilaa mana Yaalaa hojii isaanii. Ati qoya tasgabbaa akkana. Ilaa mana keetii nu jala deemanii haasitummaan dilli tun maali? Ati tasgabbaa. Hin fedhu barbaadu. Fedhiin dubbisaani mucaa kiyyaa gisee sooti mucaa kiyyaa dhageenyinu as kenni lakkoofsa mucaa kiyyaa tooggaa dhagee as kenni natti. Aloo aboo eenyu ati? Ilma saree hin dubbattu? Hin dubbattu nama waliin dirtee cal jetta? Haya gaafata akka wal agarra insha Allah tamam. Haya kun baala geedha. Maali aboo? Haya sana taphatu jirta? Maqaan laatu dursaati. Kaameeraa asirraan piraakisii gochuu jira. Maraattu na godhutu jirta asoo saayidati. Maa maraattu nu gootu? Bilbilteetu haaromsa kaameeraa Ay, maraattu na goote maraattu namni nu na kofla amma. Maraattu namni nu na kofla yaa Said. Maaliif akkana na goota ati Said? Piraakisii irra dalagee. Lakki maaliif akkana na goota? An dhugaan see baal. Akkamitti akkana na goota Said ati yoo dhugumaa namni kas hin jeessa. Osoo namni sibaanu salaamu alaikum osoo hin jedhin arrabatti namni kas hin jeessa. Amma dhugaana fakkaatu jirti. Yoo dhugaan jedhan akkam goota? Yoo dhugaan jedhan wallaahi hin dhiisu. An dhugumaa yaa'ii qabdi naan jedhi bar. Wallaahi. Bar dhuguma rabbi sanitti. Akkas taanaan dhuga waan qabda jechuudha. Dhuguma rabbi sanii yaa'ii qabdi naan jedhi garuu an dhugumaa seenga. Ati biraan kana irra dalagu jirta. Piraakisii dalagu jira. Piraakii viidiyoo keessanii ka dursaati dursamaaf dalagee. Tayyibbaati akkamitti kana na shawwadaa? Kaleef dheengadda hin dhufne isin jennaan natti turaan isin jedhe. Maal bakka na shawwaddaan garuu? Kaasa isin kaasuuf isin wanni jechuuf bakka san viidiyoo isiniif dalagee. Hin aarini uumaatitti ilaaluuf maaliif? Dhugaanii naaree mucaa kiyyaa waaree bar. Inni akkasuma inni lolle iyyuu. Deemnee fannifnaa hunoof naaf inni sila. Siman lollu Dhuguma san taate. Dhugumaan dhayxee tumta. Dhugumaan. Osoo kijiba ta'uu baatte moo? Maashaallah dhugamaa yaa'ii qabda jechuudha. Hayileenyaadha garuu si dinqisiifadhe maashaallah dursa haadha cimtuu qabda maashaallah. Haadha dhiira caaltu Rabbi umurii siif haa dheeressu haadha santi. Kanas baga biraan dhite dhugaan silaa dhugaa ta'e bar. Aarte. Xaaqatanaan gatu saaluu deemaa. Dhayxee namicha bosoo bakka beeti fa'a. Eessumaa hin dubbadhee wili yoomiin si jee kasilaa inni si jee yoomiin si jee jee. Si haaduu. Wiliin dubbadhu sayid nani min kan inni jiru. Walla. Akkasii maashaallah haati dursa boombii dhoostii ni lolti. Hayileenyummaa isii kan argee isin jettu ilaaluuf har'a. Hin dheedheetti immoo dhima callisti jedhee isinis piraankii irratti dalage piraankii isinumaaf dalage viidiyoon keessanii kana fakkaata. Piraankii kenna kanarraa akkuma dhuftaniin osoo bishaan isin dhugin akkuma darajaa ol baataniin alaa xulumi hin eegalu. Dhugaa gootee mi dhugumaan se'ee. Wallahi dhugaa nutti gootee. Akkasii abshir abbaan fedhan maaltu nagee maaliif ol baastee maaliif gabbaastee yoo naan jedhan yuutuubii irra taatu an ol baadhee ol isin baasne ofiitti ol baate wanna cinquun qabu Eega. Isin wal faamaa yoo namni gaafatu jiraate. Akkuma hayya. Akkasiiti. Hordoftoota daawwattoota keenyaa prank keenya kanarraa kana fakkaata chaanaala dursaa jajjabeessaa like subscribe godhaa fi haati dursaa maashaallah boombii dhootti ni lolti. Kalaas yoo xiqqoo rakkin adda addaa yaa'iin faayoo jiraatte si ergadhaa tole. Bakka dhiirri dhaqnoo jiraatte si ergadhaa. Dhaqxee dhukkee irraa Itti kaasa. gargarinni fiidiyoo takka onnee hin qabne. Takka onnee hin qabne ni fiidi. Akkasii. Wallahi siin jee. Ayyaa viidiyoo isin dheeressinee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Nagaan nuuf tura bye bye. Ganamaa dhugeeffannaa Oromummaa.